Jirtu uummata qashtii, nageenyi keessan badhaadhaa. Amma Yaabelloo jirra. So jaarsummaa yeroo ergatanu maal akka fakkaatu xiqqoo xiqqoo sana agarsiisaa jechuudha. Kun guyyaa duraati. Guyyaa duraa seenanii intal keessanii mucaa kennaa kennaa jedhanii gaafatanii, haalli ittiin gaafatanuu buna, tamboo, majjaanii fi zayitii yookaan dhadhaa waan bunaan qalan jechuu sun qabatanii deemanii wal haasa'anii, fakkeenyaaf amma jaarroleen bakka dheeraa, kiiloomeetira dheeraa irraa waan dhuftee fi akka warri guyyaa gabaabsanuu fi guyyaa lammaffaa jechuudha wal gaafatanii, yoo waan hanqatu jiraatellee wal gorsanii wal biraa deeman jechuudha. Fuula kanatti haasa'uu jiran waan jiru guyyaa naa gabaabsaa jedhanii intal keessaa mucaa kennaa kennaa jedhanii waan guddaa haasa'aa turanii. Ka guyyaa duraa kan fakkaataa eegetii lubbuun waan barbaachisu akka qabate guyyaa lammaffaa jechuun, guyyaa lammaffaa jechuun yeroo warri deebi'a kottaa jedhanii ka qabatee deemu jechuu bitachuu jira. Akkuma argitan bunna bitachuu jira, tamboo bitachuu jira. Buna, tamboo, ammallee majjaanillee hin bitataa. Wayaallee wayaa guddaa gaafatanii milkii as biraan majjaanii fudhachuu jiraadha. Kun gabaa Yaabellooti. Gabaa Qoccii jedhama. Achiin booda majjaanii bitatee, majjaanii bakki majjaanii kanan narraa ture. So as dhufee laayilonii bitatee, wiilkillee bitataa, wiilkii hedduu bitata. Diriyaa wiilkii wal keessa makee deemaa jechuudha. Kun cufaa wiilkii bitamuu jiru. Then akkuma argitan as keessa qarxaasii naqatee, qarxaasii guutuu qabatee deemaa jechuudha. So waan isa ajajan cufaa haga danda'amu bitanii guyyaa lammaffaa deemuu jiranii, jaarsummaa guyyaa waan bitaa jedhamu guutatanii jechuudha. Guyyaan kun guyyaa araaraati, so innilleen argamuu qaba. Yoo waan inni fid sirrii ta'ee, yoo inni aadaa guutee, guyyaa kanatti hin kennamaaf jechuudha. Akkuma argitan waan gaafataman cufa bitanii seenuu jiranii garman kennaa. Akkasitti wal harkaa fuudhanii, yaa, actually wanni hin waraabbamin illee jira. Wayaan abbaallee wayaan haadhallee ture, garuu hin waraabbamne, akka tasa ta'e kaameeraa jala darbee. Asitti argitan bunna qaleedha, my favorite. So kan tolchinee aadaa guutanii waan irraa eegamu.